Buzeen baay'ee ruuttatti qabamtee jirti jechuudha. Baay'ee itti gadditee, baay'ee itti aartee jirti. Innaa akkuma dubbatte ruuttatti baay'ee gaddeera kanan jedhu olittan isheetti gaddee. Namoonni osoo isiniif hin galin buzeen maal taateettan ni jirtu. Wantiin ta'e wanta isheetirraa kan ka'een akkaan jijjiirramu ta'e. Ruutta hanganatti isheen eegne obboleettii koo xiqqoo jedheen ishee ilaalaa ture. Wanta hedduudhaan ishii cinaan dhaabbadhan ture. Hanga obboleessa koo arrabsuutti, hanga obboleessa koo waan meeqa jechuutti dullaa qomni kan isa hafee waan meeqa ishii jalatti ta'aa ture. Har'a garuu deebii kanaan naa deebiste. Mudhii koo hidhadheen wanta kamiyyuu zarraaf irraa jechaa ture. Har'a garuu isheen akkasitti nan ilaalle. Namni jaalattu, namni amantu tokko gaafa imnatummaa san bakkaa dhabdu baay'ee laphee si cabsa. Baay'een itti gaddee, baay'ee lapheen kootti na cabde. Hoon akkana jedhu immoo rakkoon qabu. Ingiliffaa fi Amaariffaa wal keessa maayitee rakkam. Innaa rakkoon qabu ruuttan maalinni jette? Ruuttan dubartii takkette. Ingiliffaanis dubbatte, Amaariffaanis dubbatte jechuudha. Ruuttaa jechuun dubartii takka. Maalidha isheeni? Hanga kana hundaa ani hanga mataarratti ishee baachuu qofatu na hafe. Wantan isheedhaaf hin taane hin jiru jette jechuudha. Nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Anis jira galata Waaqayyoo. Nagaan na bira jiraatu, isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kiyyaa laayikii, sabskiraaybii, sheerii gochuun hin irraanfatina. Har'a buzeen baay'ee aartee itti dhagahamee dhufte jechuudha. Baay'ee itti dhagahame fakkaata. Innaa ruuttanii wantoonni isheen godhaa jirtu natti hin tolle. Ruuttarraayis hin eegne ture jette jechuudha. Ani iyyuu ishuma ta'e akkuma isheen haasa'aa iyyuu miti. Miimaa fayyina akka isheetti haasa'e amma silaa anaa miti kan aaree isheedha. Innaa namoonni tokko na arrabsitan jirtu. Isheetu hojii sii uume, isheetu miidiyaatti si fide warroonni jettan jirtu. Ani kan miidiyaatti na fide yoo duuba deebitanii kan laaltan ta'e ani ergan gara miidiyaa dhufe amata takkaadha. San duroo isheen na jiraachisaa ture. Sababa isheen jiraachaa ture. Sababa mataa kooti wannan hojjedhuuf, wannan of danda'ee jiraadhuuf, wannan hojii qabuuf kanan jiraadhe. Sababa ruuttaa osoo hin taane. Inni lammaffaa immoo hojii ishii sii dhuume kan jettanii fi hojii kan naa dhuume obboleessa ishii jette. Kana fiduun hojii dhuumuu miti. Dubbiin taane fiduun hojii dhuumuu miti. Kana warroonni isin hin galle akkanumaan iyyitanii siniif haa galuufi. Kan siniif hin galle immoo I don't care jette jechuudha. Ajaa'iba! Hanga kana namni akkas wal jaalatu, namni akkas bu'aa bayii baay'ee akka namaa walii kaffaluu ta'u sun jechuudha. Namni daqiiqa tana keessatti osoo hin taane hanga umrii guutuu waliin jiraanna, wal barbaanna waliin jedha suni akkana walitti jijjiiramanii akkanan ta'an jedhee namni yaada jira hin jiru jechuudha. Baay'ee ishii kabaju, baay'ee ishii jaallatu, baay'ee ishii kunuunsu ruuttaa jechuudha. Dhuguma dubbachuuf taanan. Innaa isheen illee akkasumatti jechuudha. Gaashiyyeen wanta isheedhaaf hin taane hin jiru. Bakka meeqa dhaqee, bakka meeqa ka'ee, bakka meeqa taa'ee isheedhaaf jecha garuu isheenii dadhabbiin gaashiyyee homaa itti fakkaanne. Dadhabbiin keenya homaa itti fakkaanne. Akkana taati jennee illee tasumallee yaanne. Ruuttaan akkanatti hanga kana of gooti jennee tasumallee yaanne hin qabnu. Akka maatiinis akka intala isaaniitti ishee qaban ture. Akka intala isaaniitti ishee simatan ture. Anis immoo akka obboleettii koo xiqqoottan ishee kabaja ture. Ishee jaalladha ture. Ishee baqa humnaa olitti ishee jaalladhan ture. Isheen amanan ture. Akka isheen amane na taasise. Akka ishee irraa imnatii fudhadhu na taasise gochoonni isheen gootu. Warroonni kalee iyyitan ni jirtu. Ani ruuttaa fi abrishii akka addaan bahan barbaadee miti. Kanan kana jedhu. Garummaa itoo karantaaniin yoo dhufanii
jireenya akkasii namatti haafoo jedhan huma wanti hin qabu. Har'allee borullee kan ani itti himu jireenya Abrish keessaa baheette. Jireenya Abrish keessaa bahe. Kana booda homaa waliif fayyadanii walii galtanii daa'ima keessan guddifachuu. Kanaan booda immoo wanti kana booda Abrishin nyikii keessa wal sisseessisin jiru. Hinde hin barbaadu jetteeti miti kan manarra deemtitoo neeki jettee har'a maaltu dhalate har'a maaltu galee kanaafuu dhiisii jireenya isaa haa jiraatu gadhiisii mucaatte. Hanga kanatti gaddite jechuudha. Hanga kanatti gaddite sanuulee akkana daffitee jechuudha. Daffitee dhugaa rabbi garuu nama gaddisiisa. Hanga anuu buuzee tanatti maatiin Abrish kun nama akkamiiti jechaan ture jechuudha. Jechuun yoo buuzee roottanis wantoota meeqa balleessitu zim jedhanii irra taran ture hin dubbatanii Abrishumatti achi lolan turan jechuudha. Waan ishee jaalataniif waan ishee kabajaniif kana gochaa turan malee ruuttaa dadhabanii miti yookaan immoo sodaatanii miti jechuudha. Garuu har'a humnaa ol waan ta'eef kan kana dubbatte jechuudha. Innaa deevallee yaamiin jira kaleessa moo'ituu garuu kaleessa garuu marmaraa deemna jedhanii deemanii isa san immoo wixxeetirraa baruuf jette akkasuma deebanillee dhufnaanii nagaa wal gaafatanii booda akkam ta'e jennaanii daa'imti boo'ee jedhanii yaamanii hin marammaramne garuu immoo guyyaa biraatti qabannee jennaanii kanumarraan laaltu bakka osoo affeellee ta'e uumuu garaa ishee keessa hin jiru ammallee sobdee sababaan kasi biraa deemtee ta'eni innaa akkanatti murteessuun nu ulfaata jedheen deebi jechuudha. Akkanatti murteessuun nu ulfaata wanta hundaa arganii wanta hundaa beekanii waraqaa san argee qulqulleeffadheeti malee kanan haasa'u gonkumaayyuu wanta kanallee yaaduun barbaadu haasa'us hin barbaadu. Hundaa gaafan ijaan argi jedhe jechuudha. Kanas hin jedhu akka kiyyaa akkan taane namni amanan namni jaalatan namni iddoo qabaniif gaafa si ganuu imnatummaan gaafa si ganuu amantii gaafa ganamtu baay'ee laphee nama cabsa. Guutumaan guututti laphee keetti hin kennin jette guutumaan guututti hin amanin jette kan isheen jettu tasmaamma garuu onnee keetti hin kennin. Ruuttan amanee tananii nakaaddee naggantee kan tuudha. Kanaafuu moo'itu atis akka hin ganamne yookaan immoo akka boruu sabbarree fi kanarraa of eeggette. Nuti gaashiyyee maatiin madadeenii akka buuphaa akka hin cabne jedhanii ishee akka bankaban ture garuu isheedhaaf hin galle guyyaa galuuf hin jiran moo'itu. Kanaafuu moo'itu ani wanta hundattuu duuda hidhadhee ka'ee kufee fi Kisan kaffa'amte garuu kaffa'amtee giddii of qabde malee kaffa'amtee turte dhugaa rabbi. Wayne hanga kana nama aarsa jechuudha. Hanga kana nama aarsa. Warreen buzeetti kana buzeen wata kan balleessine dhugaadha. Inde nama kaleessaa sin barbaadu jettee walii kanii har'a moo'ituu ulfaa'ee jettee yoo dhuftu dhugaa fakkaataa odoo namni kudhan mana ishee seenu. Gana waaqayyo haa beeku hundumaafiyyuu isaallee ta'uu danda'a nun beeknu. Moo'ituu yookaan immoo beekamu jechuudha. Sobanii asirratti wal lolan keessaa wal dubbisu ta'uu danda'a. Sabni gidduu seenuun likkii miti. Annaa viidiyoo kana immoo laayikii, sabskiraayib, sheerii gochuun irraa fatina. Baay baay.